Alaa awsa'i ma'naa, ma'naa bal'oo irra kan nama qajeelchu, jechi gabaabaa, ta'biira Qur'aanaa, jumlaa Qur'aanaa, ibaaraa yoo'auu ibsa gabaabaadhaan, alaa awsa'i ma'naan, ma'naa bal'oo irra kan nama qajeelchu, taammin, guutuu ka taate, mutakaamil, Hir'ina tokko kan qabne jechummaan xiqqaan tokko ma'anaa hedduu namni hiikee dadhabu. Mu'jizaan takka ta nabiin keenya Muhammad qaburraa sallallahu alaihi wasallam uutiitu jawaami'al kalimi jee nabi sallallahu alaihi wasallam. Jecha gabaabaadhaan waa ibsuu danda'u Rabbiin nabi Muhammadii kenne sallallahu alaihi wasallam. Namni tokko hogga dhufee oosinii jee laa taghdab. Jechuma gabaabaa kana laa taghdab tana mujallada hammana ga'u itti keessa hiikuudhaaf isillee hiitee dararaa gartee aarri qabullee hiitee aarri maaliin wal'aanamallee keessee kanuma kalaami. Mu'jizaa guddoo hin dulloomne tan shaaramne Rabbiin nabi Muhammadiif kenne sallallahu alaihi wasallam. Qur'aanni gaa eega mu'jiza jenne, i'jaazni isaa kun, Qur'aanni mu'jizaa tahuun kuni karaa adda addaa, karaa hedduudhaan mu'jizummaan isaa mul'atti. Lugaa fi bayaana isaa hogga laallees, tashrii'a, seera ittiin Rabbi gabbaran, ittiin bulan hogga laallees, i'jaaza ilmiidha gana laalu teenya yoo Rabbi fedhe. Kana hunda yoggaa laalle mu'jizaa Qur'aanni akka ta'e, mu'jizaa waan karaa adda addaatiin Qur'aanni dhugumatti mu'jizaa jabduu akka ta'e waan nama agarsiisu hedduu keessa jira. Wanni kun xiqqishoo waan maal jedhaniin haarawa, waan xiqqishoo nama wajjin wal hin beeyne waan taateef, waa xiqqoo hogga ibsamu mataa jajjabaatuun keessa jira. Mee akka isin hubattan har'atti dabalee boru isin gaafadha yoo Rabbichi nu eegu. Namoota tokko tokko wajjin wal madaaluu dhabuunsaa ni mala. Laallee fala goona, yoo inni mataa jabaate darasootaaf dhiifnee nuti waan biroo deebina yoo feene. Karaan hedduu bal'aadha. Nu rakkisu jechuuf hin akki goonu. Maal laallee turre ni beeytanii, asluuba akkaataa Qur'aanni itti ibsa godhuu fi waan tokko tokko laallee khasaa'isa jedhaniini. Wa min khasaa'isi usluubil Qur'aani, khasaa'isa isaa, waan isa adda taasisu, akkaataa itti Qur'aanni waa ibsu, anna ma'aaniihi siigat, ma'nan Qur'aanaa tuni ni tolfamtee, bocamtee, bihaysu yasluhu an yukhaaxaba biha annaasu kulluhum alaa ikhtilaafi madaarikihim wa thaqaafaatihim, namni hundi akka qooda irraa fudhachuu danda'u, namni hundi akka waan isa keessa jiru ergaa sanitti dhaqqabuu dandahutti tolfame jenne khasaa'isni duraa san. Khasaa'isni lamaanii, amma thaanil khasaa'is, wanni Qur'aana adda taasisu, allatii tu'akkidu, ta cimsitu, i'jaaza nazmi fil Qur'aan, akkaataa nazmii Qur'aanni kun itti kaa'ame, kalaamun mawzuun, waan shi'rii hin ta'in jechuudha. Shi'rii malee maal jedhaniini akka kalaama tokko ka walitti qindeessanii bareechan. Nazmiin Qur'aanaa tun mataan siidhaa mu'jizaa, Qur'aanni kun mu'jizaa Rabbi biraa ta'e nama ta'uudha nama agarsiisa. Fahiya al-khasaa'isu al-muta'alliqatu bijamaali al-mufradati al-Qur'aaniyya. Maal jechuudha amma kun? Waan mufradaata Qur'aanaa jechuun jechoota Qur'aanaa kana wajjin wal qabatu. Jechootumti isaa akkaataan inni itti nazmii godhame, inni itti tolfame. Wallatii min ahammi mazaayaahaa, irra caalan wanni isii adda taasisu, jamaalu waqcihaa fi samci, namni hogga dhaggeeffatu, hoggaa Qur'aanni gurra nama seenu, bareedumina jechoonni Qur'aanaa kun yoggaa dhaggeeffatu namni tokko, bareedumina hogga gurra namaa keessa bu'u inni qabu sun waan Qur'aana adda taasisu irraayi. Zayyinul Qur'aana bi aswaatikum wanni jedhaniif kanaafi jedhu. Qur'aanni kun hogga bareedee qara'ame abbuma fedhe hogga gurra keessa seenu bareedumina addaa ka jechi nama biroo tokkolleen qabaachuu hin dandeenye bareedumina akkasii qaba. Wattisaaqiha alkaamili ma'al ma'naa, walitti tokko ta'uu ammas ma'naa wajji, hiikkaa Qur'aanni sun kennu wajjiin walitti tokko ta'uu isaa. Wattisaa'i dilaalatihaa, daliilli isaa, Aayaanni kun wanni inni bal'atee irra wal ga'u, waan Qur'aanni kun uf keessaa qabu bal'aa ta'u, wanni inni irra daliila ta'u, limaa laa tattasi'u lahu caadatan, aadaa ilma namatti silaa jechoonni biroo, dalaalaatul kalimaatil ukhraa, waan jechoonni biroo, jechoonni namaa, haasawni biroo, afaan Araballeen haa ta'u, afaan birolleen haa ta'u, Ergaa jechoonni biroo irra wal gahuu hin dandeenye Qur'aanni bal'atee jecha gabaabaan ergaa san ibsuu danda'a. Minal ma'aanii wal madluulaat. Kuni mu'jizaa Qur'aana keessa jiru. Hiikkaa isaatii fi waan inni irratti nama qaceelchu jechuudha. Waqad najidu fi ta'aabiiri ba'di al-udabaa, ibsa hayyoonni lughaadhaa, udabaa'ul arab wal bulaghaa, warreen faxina hayyoota afaanii agartanii, warri hayyoota afaanii, al-udabaa'u wal bulaghaa'u wa shu'araa'u warri jedhaniin kun. Adab jechuun kun fannii maal jettaniin, akka sarf illee ta'ee fannuma lugaa Arabaa tanaanuu fannul adab jedhanii yeroo garii duuba akkas jedhanii yaaman. Warra waan kanaan beeku immoo, warra waan kanatti muuxannoo qabu, udabaa'a jedhanii yoo adiib jedhaniin. Agartanii, man yubdi'u fi majaalil adabi, shi'rii ta'uu, nasrii ta'uu, nama bakka kanatti waa uumuu danda'uun akkas jedhaniin. Warreen kun gizee garii hogga waa ibsan, qad najidu fi ta'aabiiri, ibsa isaan kennan keessatti yeroo garii, kalimaatin, jechoota agarra, tattasifu, ka fakkeeffamtu, biba'di haadhihi almazaaya, waan akka amma reefu Qur'aanni ni qaba, madluulaata babbareedaa qaba jenne san, haasawa Arabaa hayyoota garii keessatti haasawa san keessatti ni agarra ture dabree dabree. Amma an tajtami'a kulluhaa ma'an, ma'naa fi bal'inaa fi dalaalaan isaa bal'aa ta'uun aayaata tokko yookaan jechoota tokko keessatti wali qabamuun, bisuuratin muxxarida, bifa walii galaatiin, laa tatakhallafu, ka wanni takka irraa hin hafne, ow tushazzu, wanni tokkolleen takka irraa achi hin baane. Fadhalika mimmaa laa yatawaafaru illaa fil Qur'aanil kariim. Kuni Qur'aana keessa malee jechoota namaa keessa hin jiru. Jechummaan gabaabaan tokko ergaa bal'oo takka geggeessuun yeroo takka takka dabree dabree hayyoota Arabaa bira ni jira. Ammoo bifa walii galaatiin ka wanni takka irraa achi hin baane, ka wanni takka hin faalleessine, Qur'aana keessatti malee hin argamu. Wa ilayka haadha al-mithaal al-Qur'aanii, mee fakkii Qur'aanaa sii finna, alladhii yuwaddihu haadhihi al-dhaahira, ka waan kana mul'isu, ka ibsu qaceellotti. Haadha al-mithaal al-Qur'aanii alladhii yuwaddihu haadhihi al-dhaahira, taatee tana ka ibsu isa isinii finna. Yaquulu ta'aalaa fi wasfi kullin min alleyli wassubhi. Rabbiin hoggaa subhii nuu himu, hoggaa halkan fakkeeysu, hoggaa halkan fakkeeysu, subii bariisaa kana wayta fakkeeysu maal jedhe Qur'aana keessatti? Walleyli idhaa cascasa wassubhi idhaa tanaffas. Ammaa jechi kun halkan jecha kanaan ibsuun. Walleyli idaa cascasa jechuma gabaabaa kanaan dukkana halkaniiti fi bal'ina isaati fi waan jiru hunda jechuma gabaabaa kanaan ibsuun, subhii immoo idaa tanaffas akka waan awwaalamee jiru hogga inni hafuura baafate bifa kanaan ibsuun. Fafii haatayni lkalimatayni jechi lamaan kun cascasaa fi tanaffasa ka ji'u tushciru annahumaa jechoonni lamaan kun tabcasaani fi khiyaalik keessa kan keetitti suuraa wahii takka fidan, fakkii takka, suuraa suuratal ma'naa hiikkaa Qur'aana san keessa jiru suuraa isaa sammuu tee keessa fidan, mahsuusan ka argamu, mujassaman ka qaama qabu ya duuna haajatin lirrujuu'i ilaa qawaamiisi lugaa, kitaaba lugaa hiiku, kitaaba afaan arabatti hiikutti deebi'uu odoo hin barbaachifne, matuma aayaata kana dhaga'uutiin ma'naa takka mataa kee keessatti, sammuu tee keessatti hiikkaa takka ta mul'attuu taate, ta zaata qabdu mataa kee keessatti uuma. Walleyli idhaa as'asa hogga jedhamu wayta halkaniinin kakadha, wayta inni golgolaa'u jechuu ture. Amma waan kana hubachuuf kitaaba lugaa itti laaluu fi waan afaan hiiku fi kana itti barbaaduu sin barbaachisu. Kanumaan ibse Rabbiin. Wahal fii maqduurika mee ati ni dandeeysaa? An tusawwira fakkeeysuu iqbaala lleyli halkan hoggaa as gara gale, as gara galiinsa halkan amma as gara galu kana. Wa tamaddudahu fil aafaaq bal'ina halkan bal'atee naannawa samiidhaa almutaraamiya bal'aa ka ta'e kana wal gahu, halkan kun dhufee dukkanaawee xarafarraa xarafatti naannawa moggaa samiidhaa ta adda fagoo taate tana halkan kun uwwisu kana ati mee fakkeeysuu ni dandeeysaa bikalimatin jechootaan adaqqa ka irra gadi qilaawaa ta'e wa adalla ka irra nama qaceelchu as'asa jechuu kanarra duba as'asaan kun Halkan guddaa dukkana isaatiin dachii hagoogee xarafarraa xarafatti hagooge kana akkanumatti jechuma gabaabaa kanaan as'asa jechuma kanaan Rabbiin fuula keenya dura lafa kaaye akka waan akka laallee ijaan agarruutti jechuudha. Kuni mu'jizaa jechoonni Qur'aanaa qabu. Arabni fedhe halkan ibsuu yoo fedhe waan tokko ibsuu jecha gabaabaa kanaan Hayyoonni Arabaa ka fedhe jecha kanatti ibsuu hin danda'u yoo mu'jizaa Qur'aanaa taate malee. Amma si galee? Walleyli idaa as'asa. Wahal yastatii'u mee ni danda'a ilmi namaa tokko? Hal tastatii'u dandeessa an tusawwira fakkeessuu infilaata duhaa futtifatiinsa bariisan futtifatu. Akka waan harkaa baatee godhee bar. Waan ukkaamsan tokko ka harkaa bahe jechuudha. Halkantu duraan ukkaamsee irra taa'uu jira. Halkan san jalaa dhidhiitatee akka waan guyyaan jalaa bahee akkasitti ibse. Infilaat jechuun akkas. Bariisaan tuni hoggaa baafattu, harkaa baafattu, min makhba'i leyli laal, bakka silaa halkan itti dhoyse san, wa sijnihi, hidhaa ka halkan hidhee hagoogee guyyaa kaaye san, akkamitti guyyaan halkan jalaa baha jechuu kana amma hoggaa himtu ati. Ibsuu ni dandeeysa kalimaa, jecha, arwa'a, irra nama ajaa'ibsu, min tanaffasa jechuun har'a. Tanaffasa guyyaa hoggaa hafuura baafate jechuu, akka waan ukkaamamee jiruu, akka waan hidhamee jiruu, akka waan awwaalamee jiruuti, halkantu awwaale. Idhaa tanaffasa hoggaa jiru Rabbiin hoggaa bari'ee hin jennee bar. Idhaa tanaffasa hoggaa inni hafuura baafate jechuu, hoggaa inni ibsi kun ibsa Qur'aanaati malee ka jechoota nama birootii miti. Tuni mu'jizaa Qur'aanaati jedhaniin. Jechoota ma'naa qabu ka dhuka qabuun waa ibsuun kun mu'jizaa Rabbiin Qur'aana keessa kaaye. Muraanni lafziin isallee mu'jizaa, jumlaan isallee mu'jizaa adda addaatu keessa jira ta haasawa biroo irraa adda isa taasisu. Wa thaalithu haadhihi al-khasaa'is, wanni ammaas Qur'aana kana mu'jizaa isaa kana adda taasisu kalaama biroo irraa, al-khasaa'isu al-muta'alliqatu bil-jumla al-Qur'aaniyya, waan jumlaa Qur'aanaa kana wajji wal qabatu. Wa siyaagatihaa, boca inni itti bocame kana wajji waan wal qabatu. Wa najidu dhaalika waadihan, ifatti yeroo waan kana agarru, fi talaa'umi, wal simatuu, wal ittisaaq, tokko ta'uu, alkaamileyn, guutuu ta'e, beyna kalimaatihaa, jechoota Qur'aanaa jidduu jechuudha. Jechoonni Qur'aanaa kun akkamitti akka inni wal simatu, akkamitti akka itti tokko ta'u, wa beyna harakaatihaa, harakaan isallee, wa sakanaatihaa, Kana tokko wanni Qur'aana adda taasisu jechuudha. Akkami jechoonni isaa kun akka itti wal simatu, akkamitti akka itti tokko wajji ta'u, hatta harakaan isaatii fi sakanaan isallee. Faljumlaan tokko Qur'aana keessatti tajiduhaa daa'iman mu'allafatan min kalaamin. Jumlaa wanni jennuun kun maalirraa wali qabama? Jechoota, harfii, Wa aswaat sagalee. Kanarraayi wali dhufee jumlaa jennaan. Kanuma sagalee qabu, kanuma harfii qabu, kanuma qubee qabu kana, kan sagalee qabu kana. Yastariihu lita'allufihaa hogga Qur'aana kana dhagaye hara galfata gurri namaa sagaleen hara galfatti itti boohartee Qur'aana kanatti jechuudha. Silaa lafziin tunii fi jechoonni kun akkuma lafziilee birooti. Silaa yogga laaltu afaanuma Arabaati jechumaan walitti dhufee jumlaa tahee akkasuma wajjin ammoo ka Qur'aanaa kun ka nama biroorraa adda jedha. Yastariihu lita'allufihaa as-sam'u was-sawtu wal-mantiqu keessi namalleen itti boohara gurri namalleen dhagayaan namalleen. Wayatakawwanu min tadaammihaa hogga aayaanni Qur'aanaa kun akkana waliin maxxane maaltu irraa argama? Nasaqun jamiilun hariira Qur'aanaa bareedaa kan yanxawii alaa iiqaa'i raaciin nama dhagawuuf sagalee bareedduu ka kennu kanaatu irraa argama Qur'aana irraa. Maa kaana liyatimma wanni kun silaa argamuu hin danda'u ture. Low naqasat min aljumla kalima osoo jumlaa san irraa kalimaan takka hafte bareedumin kun hin argamu takkaahu harfiin takka. Ow ikhtalafa tartiibu maa beynahaa bishaklin min al-ashkaal osoo tartiibni aayaata jidduu jiru sun waan tokkoon irraa hir'ate silaa bareedumni sun hin dhufu. Qur'aanni ergaa akkasii qaba. Faqra qawla Allaahi ta'aalaa fafatahnaa abwaaba as-samaa'i bimaa'in munhamir wafajjarna al-arda uyuunan faltaqa al-maa'u alaa amrin qad qudir. Amma akka inni itti deemu kun hattaa nazmiin isaa kun hogga Rabbiin waan kana nuu ibsu. Mee laali qaceellotti gaafa qissaa warra qawmii Nuuh san Rabbiin halaaka bishaan samirraa buuse bimaa'in munhamir dachirraayis bishaan baase bishaan samii bu'ee fi ka dachirraa bu'e wal qunname bishaan guddaan samii bu'uu fi guddaan dachii irraa ol bahu wal qunname. Daangaa dabre bishaan. Roobni roobu daangaa dabre. Innaa lammaa xaghal maa'u. Akka dur itti aadaa roobni rooburraa daangaa dabre dur. Bimaa'in munhamir jechuun bar akka roobaa kanaa miti. Bishaan namuma wanni irraa bane jechuudha. Tuubboo banee gad lakkise jechuudha. Bishaan gaafa san bu'e. Leannoo rooba bishaan rooba rahmataatii rooba halaakaa waan ta'eef. Ka dachirraa bahu kun wal qunnamee alaa amrin qad qudir Qur'aanni kana ibsu jira. Inni amma ma'anaatti himi namtichi ka shaakalu jiru. Akkuma itti aayaanni kun kaayame bimaa'in munhamir alaa amrin qad qudir waan kana yoggaa laalte. Wa ta'ammal mee qaceelloo gad laali tanaasuqal kalimaati akka itti jechi kun wal simate. Jechoonni kun fii kulli jumlaa laal bimaa'in munhamir faltaqa almaa'u alaa amrin qad qudir harfillee hattaa qubellee bal wa ma'naa qofaami bal wa tanaasuq alhuruuf ilaal harfilleen walitti wal simat qabla alkalimaati jechoota dura. Bareedumina kana laali. Jechoonni biroo akkana hin qabu. Wa min haadha tanaasub wal simatuu kanarraa al-badii' bayna al-jumali jumlaan aayata kanaa wal kalimaati jechoonni yaquulu al-Baaqalaanii tilka al-alfaazu al-badii'a jedhe. Baaqlaaniin kun jechi ajaa'ibaa sun jecha Qur'aanaa kana baanee wa muwaafaqatu ba'dihaa ba'dan, wal simatuun isaa, walii galuun isaa kun, fi luxfi, laafina jechaa keessatti, wal baraa'a, bareedumina keessatti, mimmaa yata'adharu ala albashari abadan, ilmi namaa jecha akkanaa kana fiduu waan hin dandeenyedha. Abadan wanni namaa jijjirtuudha gizee hundaa'u. Qur'aanni akkanatti jechoonni isaatis wal simate. Harfiin isalleen hattaa wal simatte, bifti kun bifa bareedduu kanaan. Mimmaa yata'azzaru ala albashari, wanni kun waan ilma namarratti jabaatu, wayamtani'u, waan dhoorgamu, waan ilmi namaa godhuu hin dandeenye jechoota akkanaa kun. Jechuma Rabbiiti, mu'jiza malee waan ilmi namaa ji'uu dandahuu miti. Kuni khasaa'isa Qur'aanni qabu. Odoo wanni kun jecha namaatiin ka ibsamu taate, waan saxraa hedduu fixu ta'uu mala. Yoo fedhe sii galuu ta'uu dhabuu mala. Ganaa deemtee lughaatti barbaaduu si feesisa. Kuni mu'jizaa Qur'aanni qabu. Kamaa najidu al-jumla al-Qur'aaniyya, gizee garii jumlaa Qur'aanaa agarra. Tadullu, ta qajeelchitu, bi aqsari ibaaraa, jecha gabaabaan. Aara liqimsuun sawaaba isiin qabullee keesse mujallada itti katabda. Nabii jechuma gabaabaan laa taghdab. Namni tokko dhufee, yaa ergamaa Rabbii, qul lii fil islaami kalimatan qawlan laa as'alu anhu ahadan ghayrak, qaala qul rabbii Allahu thumma istaqim. Namni tokko yoo dhufee waan haadhaa mijeessee dhibaa beeku, gizee garii wama jettuun dhabdaa oduu. Nabiin umrii waan hin irraanfatamne qul rabbii Allahu thumma istaqim. Haganuma jettiin. Qul rabbii Allahu kanaa fi summa istaqimii kun tokkichummaa Rabbii ragaa bahuu fi istiqaamaa waan jedhan sharhiin godha yoo jette, jiruun ilma namaa guutuun kanumarra naannotiyu. Namni dhabellee wanni inni dhabe istiqaamuma dhabe. Warri argatellee wanni ittiin milkaawe istiqaamaa argatuun milkaawe. Jecha keessatti, hojii keessatti, akkaatuma haala amala keessatti, adaba keessatti istiqaamaa qabaachuun waan jabaa ture. Kuni mu'jizaa Rabbiin Nabii keenya kuu kenne sallallahu alaihi wasallam. Qur'aanni immoo waan akkasii of keessaa qaba. Laa yakaadu al-insaanu, ilmi namaan dandahu, yastaxii'u at-ta'biira anhu, jecha sila amma Qur'aanni jechuma gabaaban ibsu san ilmi namaa tokko odoo ibsi jedhaniini ibsuu hin danda'u, illaa bi asxurin, saxraa hedduu katabee, wa jumalin kathiira, jumlaa hedduu kaayee ibsuu hin danda'u abadan, akkasii yoo ta'e malee. Waan kana ibsi yoo jedhan, fuula tokko irraa katabuutu mala namni waan san ibsuudhaaf. Fuula tokko katabuutu mala wahuma san hubachiisuudhaaf. Agartee ilaalam, duuna an tajida fiihi ikhtisaaran mukhillan, jecha namticha sanii keessatti gabaabsinsa mukhillan, qaawa itti fidu, waan inni ibse kanatti gabaabsinsa qaawa itti fidu ka keessatti hin garre, ow du'ufan fil adilla, takka waan daliilfatu keessatti dadhabbii ka itti hin garre ibsee namni keessaa bahu ni takkataa jedhu. Takka harkaa gabaabbata, takkaa dheeratee daangaa harkaa baya, yoo ammoo ragaa inni fidatuutu dadhabaa ta'a. Abadan bareechee akkasi ibsee jecha gabaabaan lafa kaa'uu hin danda'u. Yoo jecha Qur'aanaa taate malee. Misaalaf, iqra qawla Allaahi ta'aala walakum fil qisaasi hayaatun. Amma jechi gabaabaan kun walakum fil qisaasi hayaatun. Hayaata kajuu kun. Qisaasa kafalatuu, kafaluu keessatti, nama waa balleesse irraa kafaluu, nama nama ajjeese irraa hukmii kafaluu, nama waa hate irraa kafaluu, nama nama miidhe irraa kafaluu, qisaasa jedhaniin. Harka namaa yoo murte, quba namaa cabsite, qubni kee cabuu qaba. Harka namaa yoo murte, keetis muramuu qaba. Wal aynu bil ayni, wal anfu bil anfi, was sinnu bis sin, wal juruuha qisaas. Akkasii mire, qisaasa jechuun kanaadha. Qisaasni kun odoo hojitti hiikamee, akkuma duritti hujitti hiikamuun isaa itti fufuun, hayaatunii je'ee yaame Rabbiin. Mee akkam jechuu hayaatun jechuun? Qisaasuma kana hujitti hiikuudhani hayaanni, jiruun namaa itti fuftii jedhe. Jiruun namalleen tiiyfamte. Jiruun namalleen kabajamte. Karuma gabaabaa kanaan amma Qur'aanni kun ibse, wafil qisaasi hayaatun jedhe. Falaa yumkinu ta'biiru, namni biroo amma mee qisaasni maali jedhanii yoo amma ibsi jedhan. Falaa yumkinu ta'biiru daqiiqu, ibsi gadi qilaawaan ta'e kun. An asari qiimatil qisaas, gatii qisaasni qabu fi hayaatil mujtamac illaa bikalimati hayaat, jecha kana malee jechi irra gadi qileeysee qisaasa ibse jecha hayaat ji'u kana duba. Maalif hayaanni nama biroo jiruu jechuu bar, jiruu fi jireenyi nama biroo hukmuma tana hujitti hiikuudhan, hukmiin qisaasaa bakka argatuudhani hayaanni argamee jee Rabbiin, jiruun argamte. Agartanii amma jiruun argamtee jee. Kalimati hayaatun laal. Falhayaatu allatii fil qisaas, mee hayaanni akkamitti qisaasan argama? Tanbasiqu, maalirraa burqiti jiruun tun? Min kaffil junaati anil i'tidaa. Namni tokko ka waa balleessuu deemu, ka nama miidhuu deemu, ka nama ajjeesuu deemu, waan kana yoon ka'ee namarra dalage, yoon nama ajjeese na ajjeesan, yoon nama cabse na cabsan, yoon nama bayse na baysan jechuu beekee waan sanirraa uf qabe. Akkana wakanaami nama dhowuu fi nama cabsuu fi nama ajjeesuu irraa uf qusate, qisaasa sodaa jecha jiruutu argame jechuudha. Namuu kana sodaa hogga dhaabbate maaltu argame? Jireenya ummataatu argame jechuudha. Namni wal miidhu hin jiru, namni wal ajjeesu hin jiru, namni wal cabsu hin jiru, namni wal buqqisu hin jiru. Fal hayaatu allatii fil qisaas, hayaanni qisaasa keessa jiru maali? Tanbasiqu, maalirraa burqiti? Min kaffil junaati, warri badii dalagu uf qabuu, anil i'tidaa'i, badii dalagurraa, saa'atal ibtidaa'i, yeroo badii dalaguu deemu san badirraa uf qusatuu saati. Falladhii yuuqinu, namni dhugo'omsee jiru, annahu yadfa'u hayaatahu samanan lihayaati man yaqtulu, naman ajjeesu kana yoonin ka'ee nama ajjeese anis jiruu tiyyan itti dhabaa, anis nin du'a jechuu hogga beekhe. Jadiirun bihi, wanni isaan malu, an yatarawwaa, suuta ejjatuudha. Odoo waan tokko hin dalayne uf qeequu qaba. Suuta dhaabbatuu qaba. Wayufakkira, xiinxaluu qaba. Wayataraddada, shakkuu qaballee. Akkanuma fiigee badii sanitti hin seenu. Ni laala. Kana hayaata jechuun. Fil qisaasi hayaatun jechuun maanaan kana. Uf namni badirraa uf qusatuu, nama miidhurraa, nama ajjeesurraa uf qusatuu, qisaasa kanaa sodaa jecha hoggaa uf qusatu maaltu argame? Hayaata argame jechuudha. Nagaya namaatu argame, tasgabbii ummataatu argame. Qur'aanni hoggaa ibsu, Walakum fil qisaasi hayaatun je. Hayaanni guutuu jiruu duniyaa kun. Qisaasni hujitti hiikamuudhan jiruun namaa kabajamte, jireenyi namaa kabajama. Kamaa tanbasiqu ammas, maalirraa burqiti ammas? Min shifaa'i suduuri owliyaa'i dami, warra namni isaa duraa du'e abbaa dhiigaa san, warra dhiigaa san akka isaan hijaan fudhanne, akka isaan miira keessa seenanii hijaan kafalanne, hogga qisaasni isaanii argame, nama isaanii miidhe irraa argaman irraa kafalaniif hayaanni ammas asirraa burqa. Warri sunis eega namticha nama isaa ajjeese irraa kafalaniif wanni inni deemee badii lamaanii dalagu hin jiru, yoo nama biroo ajjeesu hin jiru. Wuquu'il qatli inda wuquu'il qatli bil fi'li maaltu argame amma kana jirutti? Hayaatatu argame jechuudha. Jiruu argame. Namuu wal miidhurraa uf qusatuu argame. Akkasiin qisaasni hayaata ta'e. Hayaatun wa fil qisaasi hayaatun alaa ma'naaha al-ashmal, akka ma'naa bal'ootti qisaasa keessa hayaata jira. Fal i'tidaa'u alaa hayaati fardin, namni nama tokko jiruu isaa balleessuu jechuun i'tidaa'un alal hayaati kullihaa, jiruu guutuu irratti yakka dalayde jechuudha. Namuma tokko yoo lubbuu isaa balleessite hayaata guutuu irratti yakka dalayde malee lubbuu nama tokkoo qofaa miti. Waman ahyaahaa faka'annamaa ahya annaasa jamii'aa. Basii galee fal i'tidaa'u alaa hayaati fardin, lubbuu nama tokko irratti daangaa dabruun i'tidaa'un alal hayaati kullihaa, jiruu hunda irratti daangaa dabarte, jiruu hunda irratti yakka dalayde. Wa'tidaa'un alaa kulli insaanin hayyin, nama lubbuun jiru hunda irratti lubbuu namaa irrifte. Yakki ati dalayde nam tokkicha du'e san qofa irratti hin dhaabbatu, ilma namaa hunda irratti. Kulli hayyin, nama lubbuun jiru, yashtariku, ka wal sharraku, ma'al qatiili, namticha du'ee wajjiin, fi simatil hayaat, jiruu keeysatti jechuudha. Jiruu san irrifte. Namtichi nagaan ummata wajji jiru ummata biraa irrifte. Jiruu keessatti namuu wal sharraka. Anis atis ka du'es wal sharraka jiruu keessatti. Jiruu san balleessite jechuu ati. Ma sii galee? Wafil qisaasi hayaatun jechuun akkana. Fa idhaa kaffa alqisaasul jaanii hoggaa sababaa qisaasa sodaatiif namticha jaanii yakka dalagu kun hoggaa uf qabe an izhaaqi hayaatin waahida ruuhii nama tokkoo balleessurraa hoggaa inni uf qabe Faqad kaffahu anil i'tidaa'i alal hayaati kullihaa. Qisaasni lubbuu nama tokkoo balleessuurraa hogga si dhoorke, sodaan qisaasaa humna namaa cabsurraa si dhoorke, ija namaa baysurraa hoggaa si dhoorke, faqad kaffahu si dhoorkee jiraa beeki, anil i'tidaa'i alal hayaati kullihaa. Jiruu guutuu akka hin jeeqamne, jiruun namaa akka hin booroyne si dhoorke jechuudha. Tanaaf hayaatun jaa Rabbiin. Silaa namtichi wama nam tokkorraa santuu hayaata ummataati, jiruudha. Qur'aanni hoggaa ibsu walakum fil qisaasi silaa waan birollee jiruun ni malaa beeka. Hayaatun. Jiruun teessanuu qisaasa kanarra jirti. Yoo qisaasni kafalamee, yoo waa hujitti hiikame jiruunuu jirti. Yoo qisaasni hin jirre jiruun hin jirtu jechuudha. Jiruun jiruu wal saamuu, ta wal fixuu, ta hatuu, ta ajjeesuu, ta cabsuu taati jechuudha. Jiruun bareeddee itti fufuuf qisaasni kafalamuu qaba. Wafil qisaasi hayaatun jechuun maanan akkasiiya. Qur'aanni amma jechuma gabaabaa saniin ibse. Nama tokkoon mee faayidaa qisaasni qabu ibsi silaa je'anii fuula tokko itti katabuutu mala. Waan kana ibsuudhaf. Qur'aanni immoo hayaat je'eetuma ibse. Jiruudha. Wanni jirurra bal'oon jiru, wanni jirurra bareedu hin jiru. Qisaasni jiruudha. Qisaasni dhabamuun jiruun dhabamuudha. Qisaasni jiraatuun jiruun jiraatuudha. Jiruun itti fufuudha. Wayta jiru Qur'aanni jumlaa gabaabaa tokkoon jechoota gabaabaa ma'anaa guddoo qabuuni waa ibse. Ilmi namaa akkana hin qabu kuni mu'jizaa Qur'aanati. Mu'jizaa naafi ati Takkaa ittillee hin yaadinii beeki tun. Kana kalaam mu'jizaa gurguddoo biroo itti amanneetuma jirra. Tan ammoo ijallee hin agarre. Jechoonni mu'jizaa qabaatu kana kalaam akkummaan itti ergaan Qur'aanaa dabartu kun dhugumatti mu'jizaa waan namni biroo hin dandeenye ta'uu yoo jecha Rabbii taate malee waan nutti ulfaataa turerraa. Wakadhaalika ikhraajul jumlal qur'aaniyyaa lil ma'nal mujarrad ammas qur'aanni hoggaa baasu jumlaa qur'aanaa takka lil ma'nal mujarrad ma'numa takka fi suuraa hissiyyaa akka waan namni laalee ijaan arguu malmuusa akka waan namni harkaan tuquu fakkii godhee hogga dhiyeessu Rabbiin waan takka woma takka ta sii himu qur'aanni sii fakkeessu akka nama laalee ijaan arguu akka nama harkaan tuquu Bibathi ruuhi wal haraka waan harakaa qabdu ta sosso'ina qabdu ta ruuhii qabdu fakkeeysee waan takka hoggaa namaa himu qur'aanni akkana ja'a mathaluhum kamathali alladhi istawqada naaran falammaa adaa'at maa hawlahu dhahaba Allahu binuurihim wa tarakahum fi dhulumaatin laa yubsiruun amma kana hoggaa himu Innahu yusawwiru laka haadhal ma'naa akkam godheen sii fakkeeyse Rabbiin aayaata kana keessatti ma'naa tana fii madharin minal haraka waan sosso'u tokko almahsuusa ta harkaan tuqamuu taatu xiqqo malee beekkamtuu taate addaa'iraa beyna ceyneyka ta ija tantee dura naannoytu akkas godhee hime Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waanuma hin jirre san. Akkasi hime. Maal? Heysu shabbaha haala almunaafiq, munaafiqa fakkeeyse, almuxxaribi, ka hollatu, beyna alhaqqi walbaaxil, dharaa fi dhugaa jidduu, hoggu takka dhara, hoggu takka dhugaa, fafakkeeysee jidduu kana namticha jiraatu, nama ija ballaa ka ijaan hin agarretti fakkeeyse Rabbiin duuba. Akkuma dhama'iinsa namni ijaan hin agarre dhama'u san, Namni haqa qabatuu dhabee munaafiinni haqaa fi baaxila jidduu muzabzabiina beyna dhaalik dharaa fi dhugaa jidduu olii gad dhama'u kun akkam takka akka rakkataa ta'e akka maal akka inni fakkaatu maal akka inni fakkaatu Rabbiin fakkii kanaan ibse mathaluhum kamathali alladhi istawqada naaran falammaa adaa'at maa hawlahu. Dhahaba Allaahu binuurihim. Nama tokko ka ijaan argu ka ija dhabe. Nama tokko odoo ifaan jiruu, odoo hayni jiruu, odoo akka kaafirticha osoo hayni jiruu dhama'e kana akka nama ija dhabetti Qur'aanni yoo wayta fakkeessu akka waan ati laaltee ijaan agartu, akka waan xiqqo malee harkaan tuyxuu fakkeessee Qur'aanni dhiheessa jechuudha. Kuni mu'jizaa ibsa namni biroo abbaan fedhe bifa kanatti waa ibsuu hin dandeenye yoo ibsa Qur'aanaa taate malee jechuudha. ومن اللافت أن القرآن الكريم wanni takka ta nuti mil'atuu qabnu Qur'aanni استطاع أن يخاطب العامة ummata wallaalallee ni dubbise, wal-khaassata namoota waa beekhu llee ni dubbise, ala sawaa'i waluma qixatti itti haasawe. Ka hayyootaaf kophaa katabame, ka ummata bal'aaf kophaa katabame Qur'aana keessa hin jiru. Hunda namaa Qur'aanni bakkuma takkatti itti haasawe. Fakullu insaanin qaadirun. Fakullu insaanin qaadirun alaa qiraa'atil qur'aani wa fahmihi. Namni hundi Qur'aana qara'uu dandaya, hubatullee dandaya. Akkuma kalee jenne akka humna isaatti immoo. Abadan Qur'aana irraa agabuun galu akka humna isaatti. Wastish'aari ma'aaniihi ma'anaa isallee hubachuu dandaya. Duuna mashaqqatin ow anatin cinqii fi mashaqqaa osoo hin ta'initti hubachuu dandaha. Hogga laalte amma. Qur'aanni nama waa beeku, ummata bal'aa waa hin beeyne, waluma qixa itti haasawe. Cufti nama Qur'aana qara'uu Qur'aana kana dubbisus ni dandaya, hubachullee dandaya, wastish'aari ma'aanii, ma'anaa isaa sanillee qalbii isaa keessa beekuu dandaya, duuna mashaqqatin, odoo uf hin cinqine, ow anatin, osoo uf hin rakkifne. Qur'aanni akkana qaba. Kalaamni biroo akkana qabaachuu hin danda'u. Waqad yaquulu qaa'ilun, namni tokko ju'uun ni mala. Inna khixaaba al-'aammati wal-khaassa, ummata waa beeku fi nama waa hin beeyne dubbisuun, laghaayatayni mutabaacidatayni inda annaas. Wanni kun ree waan adda fagooti. Ummata wallaalaa tokkotti hoggaa haasoytu fi nama waa beeku hayyoota wajji hoggaa haasoytu, wanni kun haasawni jara lamaan kana wajji haasoytu haasawa adda addaati. Namni akka qadrii aqlii isatti wajji haasoyta nama hoggaa haasoytu, akka beekomsatti wajji haasoyta. Namuma keenya amma ka baadiyaa jiru waa'ee nukreen akkana ifaa maarroo wajji haasawa yoo jette wama ajaa'ibaa takka haasawa waan beeynuu jaalannu akkanuma kanaan nama waa beeku tokkoon ammoo waanuma basiixa xiqqoo takka akka nama umaa inni kun hin beeynee gooteetiin itti hima yoo jette kunilleen hin bareedu ammas. Duuba akkamitti Qur'aanni waa lama ta adda fagoo tana, namoota sadarkaan isaanii adda fagoo kana, keyfa istaxaa'a al-Qur'aanu, Qur'aanni akkamitti dandaye, an yuwaffiqa beynahumaa, waan kana lamaan walitti araarsee qixuma sirriitiin wallaalaa fi beekallee akkamiin Qur'aanni itti haasawuu dandaye? Akkamitti wallaalanis woma isa laalchisu irraa hubatee kuunis. Yaquulu Doktor Muhammad Abdallaa Darzaan, Daraaz, kitaaba maal ji'u qaba? Annaba'ul Aziim ka ji'u. Barbaaddee dubbifta maatimi numa argatta. Annaba'ul Aziim numaatu itti hin yaadin malee kitaabni ummata Rasuul numa jiraa beek. Namni woma ofii fedhu keessaa guurataa jirra malee kitaabni ni jira. Annaba'ul Aziim. Qur'aana hoggaa kitaaba Qur'aana irraa katabu kitaaba maal ji'u katabe? Annaba'ul Aziim je'ee katabe. Kitaaba san hordoftee hordoftee baaftee dubbifta yoo Rabbi fedhe. Maal je'e kitaaba san keessatti? Innis woma akkanaa dhiheesse. Innaka idhaa khaaxabta al-azkiyaa, nama faxina waa beeku hoggaa itti haasoyte. Bilwaadixil makshuuf, waan dirree taa'u tokko, waan adii dirree taa'u ka namaa ibsutti hin haajamne, ka nama hubachiisutti hin haajamne tokko, alladhii tukhaaxibu bihil aghbiyaa, nama gowwootaa fi nama waa hin beeynetti ka ittiin haasoytu, waanuma dirree taa'u takka ta nama waa hin beeyne ittiin haasoytu, nama waa beekuttiin hoggaa haasoyte deebitee. Lanazalta bihim, ummata san gad buufte ja'ama, ilaa mustawan laa yardownahu li'anfusihim fil khixaabi, darajaa isaan ati isaan itti dubbisuu qabdu ka silaa isaan fedhanirraa gad buuftee jirta jara san jechuudha. Ummata hayyoota fuula kee dura taa'u, nama waa beeku, saayinsitootaa fi hayyoota beekumsa adda addaa, akkuma nama waan beekamtuu takka ta namuma laafaa tokkolleef galtu takka sanii yoo jara kana dubbifte, aqlii akkasiitiin, adeemsa akkasiitiin, jara san darajaa isaan hin barbaannerraayi, darajaa isaanin malturraa gad buufte ja'amtaa haasawa keessatti yaa. Amma sii galee? Wa innaka law khaaxabta al-caamma, ummata bal'aa yoo dubbifte hoo, bil-lamhati wal-ishaara, ittuma akeektetuma akkuma nama guddatte, nama waa beekutti haasawutti, waa garii akeekuudhaan, waa garii akkanaan bira dabarte, allatii tukhaaxibu biha al-adkiyaa, afaan nama waa beeku, nama waa muuxannoo qabuttiin haasoytuun, ummata bal'aa wallaalaa kanatti yoo kaatee haasoytu, laji'tahum, ummata kana dhufte ja'amta, bimaa laa tuxiiquhu cuquuluhum, waan ayliin isaanii hin fudhanne itti haasa'u jirta jechuudha. Haasawni ati jara kana wajji haasoytu kun haasawa nama waa beekuuti. Ka nama hayyootaati. Akkatti hayyootatti haasawan saniin ummata bal'aa kanatti haasoytu. Maal ja'ama akka haasawa namatti? Ummata kana waan isaan hin dandeenye itti fe'uu jirta. Walaa hubatullee hin dandayan. Maa anta bimuhaddisin qawman hadiisan laa tahtamiluhu uquuluhum illaa kaana liba'dihim fitna. Ummata tokkotti hogga kaatee haasoyte, haasawa tokko ka sammuun isaanii baachuu hin dandeenye, hubatuu hin danda'u ummanni sun. Haasawni kee kun ummata saniif fitinaa taya, inumaa ni jallina taa'u takkaa ni jallisaa'u. Sheekiin tokko gaaf tokko kitaaba himne jee, maal jedhaniin, ummata bal'atti gizee soomana namuu kitaaba himaa beeytee. Gabaree tana tan mirqaanteetti soomana kitaaba hime. Namittiin takka gaafa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam imra'aa ghaamidiyyaa jedhaniin badii dalaydee, badii zinaa dalaydee, fuula Nabii dhuftee sallallahu alaihi wasallam, na qulqulleeysi jetteeni. Lakki je'ee Nabiin harka diduu feenaan, lakkii baraan akka Maa'iz nan seynii, baraan ilmoon garaa qabaawu jettee dirqitti Nabi amansiifte. Haya gaa akkas taatu, deemi ilmoo tana dayii jeeni. Ilmoo wajjiin ilmoon sun garaa jirtu waan balleessite hin qabdu. Ilmoo sanii wajjiin haddii irra dhaabuun hin taatu. Deemi, ilmoo san hogga deeyse natti deebi'ii jee. Deemteetuma deeysee, hogguma deeyse qabattee dhufte ammas. Yaanni isii hin jirjiiramne namittiin sun. Akka galmeen isiidhaa yakka kanarraa qulqullaa'uu barbaadde. Ammuma ilmoo deeysee harka qabattee fiigaa dhufte ammas. Deemii luysisii jeen. Ilmoon tun haadha tana har'a irraa ajjeesan jechuun ilmoonis boru duute jechuudha. Ilmoon dura ammas wanni wajji walitti hidhaadha, haadha wajji jiruun siidha. Deemi luuysisii jeen. Deemtee luuysiftee, ha biddeena nyaatu biddeena qiixxaa harka qabatee deemu. Kana fiddee dhufte duuba. Ee miskiina wallaahi. Jechuun namtichi kun of danda'e jechuudha, daabboo murataa deemu jira. Hoggaa kanaan dhuftee fuudh nabiin akka godhu hin qabu. Na qulqulleessi jedhe. Firraa haddii irraa baasee, mucaa san fuudhee nama guddisuu kennee, isii san qisaasa haddii irraa kafale. Kanatti himne jee gabaree tokkotti. Way namitti numa gowwaadha jee namtichi. Gabaree kun amma. Eega inni nuu deemi jeen maal gootii as deebiti? Usteetu ofirraa deemi. Way namitti numa gowwaadha jee bara. Shuf ma anta bimuhaddithin qawman, hadiisa tokko ka sammuun namaa hubachuu hin dandeenye yoo itti himte fitinaa tayaaf jechuun sun jee namtichi tokko hunoo akkanaan na mudate jee qissaa haa nutti odeesse. Haddisu nnaasa bimaa ya'rifuun, nama qadrii aqlii isarratti dubbifta. Haasawni ummata bal'aa baadiyyaa gadii san qotee bulaa dhayxee itti haasoytu, haasawni ati warra akaadaamii kana ka high school kanaa fi hayyoota barsiisota kanatti haasoytu tokko ta'uu hin danda'u. Aqliin jara kanalleen tokkoomi, bilchalli isaanilleen tokkoomi, adda fagoodha. Kuni xabi'aa ilma namaa, waanuma Rabbiin godhetu. Akkana je'ee bar sheeytichi kaye, wa in aradta, silaa hogga feete, an tu'xii kilta xaa'ifateyn, jara lachuufuu, warra gartee beekkomsa qabuu fi ummata bal'aa kanalleedhaaf haqa isaanii. Yoo kennuu feete, hazzahaa kaamilan min bayaanik, waan ati addeessitu kanarraa qooda isaanii malu tokko yoo jarri kun haa argatuu barbaadde, an tukhaaxiba kulla waahidatin minhumaa, tokko tokkoo jara sanii dubbisuu qabda, bighayri maa tukhaaxibu bihi al-ukhraa, waan jara saniin dubbiftu irraa addatti, kanas afaan akka humna isaaniitti kanas dubbisuu qabda, yoo jarri kun qaceellotti haa na hubatuu jette. Yoonkaan ammoo waluma gad naquudha ja'ama. Aqliin namaa akkasii. Namoonni fuula kiyya dura jiru kan ani itti haasawu kun bifa kamiin itti haasawamaa tana beekuu qaba namtichi asii waa haasawu. Kanoo kalaama. Waanuma nama wallaalaa umaa waan jiruu tanarraa hin beekne tokkotti haasoytu. Nama waa beeku kanatti fiddee akka nama sharhii godhuu yoo goote akkuma nama jara kana tuffatee fakkaatta malee nama waa godhaa jiru hin fakkaatu. Waan namoota gurguddaa kanatti hin haasawan ummata bal'aa san bira geesse. Namni waa takka wanni inni irraa hubatu hin jiru. Waan takka haasawaa hin beekne uma haasawa. Irraa hubachuu hin dandayan. Yoo jarri hundi haanarraa milkaa'uu feete hunda isaanii waan isaanin maluun dubbisuu qabda. Kamaa tukhaaxibul axfaala, akkuma ijoollee xixiqqoo dubbiftu. Bighayri maa tukhaaxibu bihi rijaal, waan dhiira gurguddoo akka dhiira gurguddootti itti haasoytutti ijoollee daa'ima xixiqqatti hin haasoytu. Ijoolleen tun haasawa isaanin maluu qabdi. Aqliin isaanilleen aqlii nama guddaa saniimi. Haasawuma tokko ka aqlii isaanii wajji deemu ka wal fudhatuu ijoollee daa'immatti haasawuu qabda. Haasawa nama guddaa san itti hin haasoytu. Ammas nama guddatti waan daa'imatti haasawan nama guddatti illee hin haasoytu. Akka itti daa'ima dubbisanitti nama guddaa hin dubbiftu. Kuni waanuma waa'ee ilma namaa keessa jiru, waanuma akkana beekamaati jedhe. Fa'ammaa anna jumlaa waahida, ammoo jumlummaan takka, jechumti tokko, tulqaa ilal ulamaa, ulamaa irrattis jechumti kun ka darbamu, wal juhalaa, warra wallaalaa irrattis, wa ilal adkiyaa, hayyootaa fi wal aghbiyaa, warra waan hubanne irrattis, wa ilal aammaa, ummata bal'aa fi wal muluuk, mootota irrattis, fayaraahaa kullun minhum, namuu immoo ka waan kanarraa qooda fudhatu, muqaddaratan alaa miqyaasi aqlihi, akkuma aqliin isaa fudhattutti. Mootota as keessa jira, hayyoota afaanii jira, hayyoota seeraa jira, hayyoota beekumsaa jira, ummata bal'aa jira, ka jiddu galeessaa jira, ka zeeroo jira, shahaadaa malee wanni takka afaan isaa hin jirre. Darajaan wallaalaa akkana jirti. Ummatuma kana jumlaa tokko, jechuma tokko ga irratti darbite. Namuu akkuma humna isatti jecha san irraa ka waa hubatu, akka kalee misaala goone. Namni beekumsa ol'aanu qabus humnuma isatti, ka jiddu galaatis, ka beekumsi isaa gad bu'aa tahees hanguma humna isatti karraa fudhatu. Wa alaa wafqi hayaatihi, akkuma jiruu isaa wajji wal qunnamutti, fadhaalika maa laa tajiduhu, arguu hin dandeessu waan kana, alaa atammihi, bifa guutuu kanaan, illaa fil qur'aanil kariim, yoo qur'aana keessatti ta'e malee. Hawaasa walin laaqame kana ka wallaalaanis jiru, ka beekaan aalimninis jiru, ka gowwaanis jiru, ka hayyuunis jiru, hunda irratti aayata tokko yoo qaraate namuu akka humna isatti fahama malee agabuu biraan galu jechuudha. Yoo immoo amma jechoota biroo ilmii birootiin baasii godha jette rakkoo keessa seentan. Akka Qur'aanaa kanatti irraa fahamuu hin danda'an. Kanas alaa qadrii aqlii isarra dubbisuu qabda. Ummata bal'aas alaa qadrii aqlii isaanii irratti dubbisuu qabda. Qur'aana yoo ta'e immoo aayatuma irra qaraata. Jarri kun hundi akka humna ofitti fahaman duuba. Maankaa shaayii, maankaa nyaataa, cilfaa, hakaafaa. Kanuma kiraami hakaafaa qabu akka hakaafatti irraa fudhata. Ka fal'aana xixiqqi jiddu galaa kun ka nyaataniin kun akkasan irraa fudhata. Ka maankaa shaayiitis akkasuma irraa fudhata. Kanuma kanaa be. Abadan Qur'aana irraa qullaan galu. Tuni maal jedhaniin mu'jiza khaasiyyaa tana Qur'aana qofaa qaba jedhan. Waan Rabbiin Qur'aana keessa kaaye mu'jizaadha jedhaniin. Fahuwa Qur'aanun waahidun laal. Qur'aanuma tokkicha yaraahul bulaghaa'u, warri hayyoonni waa beeku faxinoonni, Awfaa kalaamin, laal, irra guutuu jecha, bilaxaa'ifi ta'biir, wa yaraahu al'aammatu, warri wallaalanis ni arga qur'aana kana, kalaaman qariiban ilaa nufuusihim, kanuma lubbuu isaanii dhihaatu. Addan fagaatan. Wa cuquulihim laa yaltawii alaa afhaamihim, wanni isaan irratti wal maramee akka isaan hin hubanne isaan godhu hin jiru. Walaa yahtaajuuna fiihi ilaa turjumaanin, turjumaana itti hin haajaman. Quraanuma irra qaraan turjumaana itti hin haajaman. Wassaariqu wassaariqatu faqxa'uu aydiyahumaa jazaa'an bimaa kasabaa nakaalan minallaahi jee maal jee? Wallaahu aziizun hakiim. Tokko aayata kana qara'ee wallaahu ghafuurun rahiim jee. Namtichi warra baadiyyaa mee aayata kana laali jeen qajeele. Wallee beeku beeku. Akkamitti harka muruu fi ghafuurun rahiim akkamiin waliin dhufa? Je'ee dhibee namtichuma gammoojjii kanaa. Hattuu yogga waa hatte harka muraa jechu ayaanni gama duraa. Hoggaa ayaata gad fixu maal jee aziizun hakiim kana dhiisee namtichi ghafuurun rahiim jee. A'aa hin ta'u jee bar namtichi warra gammoojjii akkamitti harka muree ghafuurun rahiim jechuun akkamitti ta'a? Sirreessi ayaata jee. Aziizun hakiim aa azza wa hakama jee jedhu. Hoggaa aziizun hakiim namtichi qare dhuga azza wa hakama jee jedhu. Murtii kana wajji ka walitti deemu aziizummaa fi hakiimummaan walitti deema. Malee ghafuurun rahiimii miti. Kanuma kanaa miti. Rabbiin rahmata namaa godha jechuu duuba rahmata godhee harka muree rahmata godhee jechuu ta'e kanuma kanaa miti. Azza wa hakama jee kama araabiin azza wa hakama jee. Kunu amma sirri jee. Aziizummaa isaatiin hukmii godhe jee. Azza wa hakama. Qur'aanni odoo turjumaanatti illeen haajamne namni wallaalalleen maali tun mu'jizuma Qur'aana keessa jirtu jedhan kun. Qur'aana hayyootaa qofaa miti. Qur'aana beeytotii qofaati. Qur'aana saayinsitootaatii miti. Qur'aana warra falaasamaa qofaatii miti. Taraa saw qotee bulaa fi horsiisee bularraa kaasee ilaa gubbatti Qur'aanni kun nama kanaaf dhufe jechuudha. Waan isaa dhufe kana immoo irraa fahamuu qaba. Rabbiin waan ati hin hubanneen sin gaafatu. Akkana Rabbi mu'jizaa Qur'aana kana godhee kitaabni kun amma akka mataa isinii jabaate gartanii agartan moo agartan amma akka mataa jabaate. Waan namni katabe namaatu waa ibsa godhaa jira. Ibsa isaa kanaa akka mataa isinii jabaate. Kanuma kanaa hoggaa bakka aayaata Qur'aanaa gahe isinuu hafuuran baafanne amma. Akkana jechuudha. Jechoonni namaatii fi Qur'aanni mu'jizaa adda fagooti. Qur'aanni ergaa qaba. Mu'jizaa of keessaa qaba. Namni hundi ni galaaf wanni Qur'aanaa hogga itti himte duuba. Falaasamaami jecha falsafaatiimi jecha falsamaa deemi na kijibsiiste gabareetti himi mee jecha hayyuun falaasafaa tokko katabe irra qara'i mee deemi gabareetti mee haa galuufi. Abadan hin galu. Nama waa dubbisuuf nama waa qara'uuf gala malee wanni sun ummata bal'aaf hin galu. Kun Qur'aanni ka garee takkaatii miti, ka tuuta hayyootaa qofaa miti, ka tuuta warra qabeenyaa qofaatii miti. Hogguma Rabbiin samii buusu, jalqaba Qur'aanni hogga bu'e ummatuma wallaalaa tokko qotee bulaa fi horsiisee bulaa irratti bu'e. Namni amma beekkomsaan akkana samiitti uf dhaadu kunniin hin jiru. Wamaa uutiitum minal ilmi illaa qaliilaa jee warra Yahuudaa Nasaaraa tokko ka akkana Tooraat beeyna ji'u. Waa xiqqishuma beeytanii bar jeen. Kuni maal je'aniini? Mu'jizaa al-lughawii wal bayaanii jechuudha. Akkuma lughattillee bayaana akka itti Qur'aanni waa ibsullee hogga laallu mu'jizaa Rabbiin Qur'aana keessa kaaye. Fahuwa mut'atul aammaa laal. Qur'aanni kun waan ummanni bal'alleen itti qanani'u wal khaassa warri waa beekulleen ka itti qanani'u ala sawaa'i waluma qixa. Akkuma hubantii taate. Ummanni bal'alleen qooda irraa fudhata, namni hayyoonnilleen qooda irraa fudhata. Muyassarun likulli man araada. Nama Qur'aana kanatti amanuu fedhe hundaafuu Qur'aanni laaffifamaadha. Wa sadaqallaahu Rabbiin keenya dhuga baane. Walaqad yassarna al-Qur'aana lidhikri fahal min muddakir. Haadhaa taysiir min Allah subhaanahu wa ta'ala. Qur'aana ni laaffifne nama barachuu fedheef, nama itti dalaguu fedheef, nama haffazuu fedheef, nama hubatuu fedheef hundaa bar yassarnaan kun bar waan tokko qofaa mii bar itti dalagullee, hubatullee, qara'ullee, haffazullee, ittiin zakkarullee yassarna al-Qur'aan. Amma si galee namumti waan kanaan fayyadatu yoo jiraate Qur'aana laaffifnee jirra jedhe. Kuni mu'jizaa Qur'aanni qabu. Jechoonni isalleen. Ergaan inni dabarsulleen, akki inni itti ibsulleen, akki inni itti ibsulleen. Wayatajallaa i'jaazul Qur'aanil bayaani, i'jaazni mu'jizaan Qur'aanaa al-bayaanii ka inni ibsu fi alfaazihi, lafzuma sarraayi beekama jedhu. I'jaazul bayaanii ka jedhaniin kun hogga bayaana waan tokko godhu. Famaa min lafzin fiihi, lafziin takka ta Qur'aana keessa jiru, yumkinu an yaquuma ghayruhu maqaamahu, lafziin biroo, jechoonni biroo bakka isaa dhaabbachuu hin danda'u. Bakka isaa san bu'uu hin danda'u. Lafzii takka ta Qur'aana keessa jirtu haasawni nama biroo tokko bakka isii bu'uu hin danda'u. Isiin ergaa uf danda'e qabdi. Wadhaalika maa adrakahu al-arabu, Arabni dubbii kana itti dhaqqabee jira, Arabul khullasu al-fusahaa, Arabni faxinni sun, warri Qur'aanni alladhiina nazala al-Qur'aanu fiihim, warri Qur'aanni afaan isaaniitiin bu'e sun itti dhaqqabanii jiran akka Qur'aanni jechoota isaanirraa adda ta'e. Kalaama namaatii miti. Kuni ergaa qaba, dhama qaba, waliid suni takkaa ani jecha akkanaa takkaan dhageenye jedhu. Arabni silaa Qur'aanni afaan isaaniitiin bu'e sun Qur'aanaaf ni quudhan. Jechoonni nama biroo bakka Qur'aanaa bu'uu akka hin dandeenye. Ibsiinsi namni biroo waa ibsu akka Qur'aanatti ibsuu akka hin dandeenye. Walaqad shahida tatabbu'u al-istiqraa'i, namni hogga waan takka akkanatti gingilche ka xumuree qaceellotti xarafarraa xarafatti waliin hin gahin, at-tatabbu'u al-istiqraa'i jedhaniin. At-tatabbu'u ba'd al-aayaat, garii aayataati fi waan tokko tokko jala deemtee kaan hukmii irra godhuu jedhaniini tatabbu'u al-istiqraa'i. Qur'aana kana jala deemanii hogga laalan fi siyaaqiha, adeemsaa keessatti, annahu yasta'milu lafza, lafz jecha tokko Qur'aanni fayyadata, bidalaalatin mu'ayyana, waan tokko irratti qaceelchuudhaaf jechoota fayyadata, laa yumkinu an yu'addiihaa, waan silaa ma'naa Qur'aanni fedhe san wanni biroo takkalleen ta geessuu hin dandeenye, lafzun aakhara, lafziin biroo, fil ma'naa, ma'naa keessatti, yaa akka Qur'aanni itti fayyadate san lafziin biroo takka bakka san yoo buute waan san ibsuu kan dandeenye, alladhii tada'u lahu al-ma'aajimu, ka kitaabni lugaa, wa kutubu tafsiiri, kitaabni tafsiiraa isiidhaaf kaayu, adadan aqalla ow aksara min al-alfaaz, jechoota hayyoonni Arabaa waan tokkoon ibsuudhaaf kaayan, jechoota Qur'aanni itti fayyadate, jechoota san tokko bakka sanii buufna yoo jenne bakka isaa bu'uu hin danda'u jedhe. Mee fakkiin, wal naraa raw'ata al-Qur'aani al-kariim, mee haa laallu dubbii Qur'aana akka itti nama ajaa'ibu, fi istikhdaamihi lilafzatay imra'a wa zawja. Imra'a wa zawjaan kun Qur'aana keessatti hogga dhufe. Bakka garitti imra'atu fulaan jee, imra'atul aziiz jee, bakka garitti wa khalaqa minhaa zawjahaa jee. Akkanuma kanaa miti. Silaa ma'anaan jechoota kanaa adda fagoodhaa miti. Amma sii galee laal. Lilafzatay imra'a wa zawja fa inna al-bayaana al-Qur'aanii yasta'milu lafza zawj. Qur'aanni jecha zawji jiru itti fayyadate. Hiinamaa tahaddasa an Aadama wa zawjihi, hogga Aadamii fi jaartii isaa dubbatu Qur'aanni zawjii je'ee dubbate. Aayaata Baqaraa, A'raaf, Suuratu Xaahaa. Aadam, waa'ee qissaa Aadam hoggaa dubbate isaa fi warra isaa wajji maal je'e? Zawjii je'e. Akkasiimii? Jaartii jechuuma beek, qindii isaa jechuudha. Jaartii zawji je'ee dubbate. Ammoo wayta imra'atul aziiz maal je'eeni? Alaa hiina yasta'milu lafza imra'a, jecha imra'a je'utti fayyadame Qur'aanni, fi misli imra'atil aziiz, imra'ati Nuuh, imra'ati Luux, imra'ati Fir'awn. Jaartuma mi jedhu kun? Jaartuma bar isaanis. Ta Fir'awnaa tunis jaarti, ta Nuuhis jaarti, ta Luuxis jaarti, ta Imra'atul Aziiz sunis jaarti. Bakka kanatti imra'aatti fayyadame Qur'aanni jecha imra'aa jedhu. Kanuma kanaan. Imra'a jechuun kunii fi silaa zawjiin sun ma'anan haqiiqatti waa adda fagoo mi beeku. Jaartii jechuma. Haa ta'u, gaafa abbaa keenya Aadam san zawji je'ee, gaafa jara kana dubbatu immoo imra'atul aziizi, imra'atu fir'awna, imra'ata nuuh, imra'ata luux. Maaliif akkana fayyadate Qur'aanni? Amma kun sigaleem eegiga. Waqad yabdu min al-yasiiri, hogga laallu wama laaftuudha, an yaquuma ahadu lafzayni maqaama al-aakhar, imra'aa fi zawja jechuun kun walirraa bakka ni bu'a. Waan laafaadha. Akkasitti hubata namni, walirraa bakka ni bu'a. Wakilaahumaa, lachuu, min al-alfaazi al-qur'aaniyya, jechuma qur'aanaati. Imra'atti illee asitti ka fayyadate qur'aanuma, zawji ka jees achitti qur'aanuma. فنقول في مثالف أما فنقول في زوج آدم مثلا امرأة آدم yoo jedhamu, hoggaa waa'ee nabi Aadam dubbatu imra'ata Aadam yoo jedhe, wanni kun walirraa bakka numa bu'a. وفي امرأة العزيز زوج العزيز yoo jedhe, kana kalaame wanni badeen jiru beek, jaartii jechuma, walirraa bakka ni bu'a. وذلك ما يأباه البيان المعجز, ammoo bayaanni addeeysiinsi qur'aana mu'jizaa qabuu kun akkasitti hin fayyadanne. Immoo silaa numa ta'a beek, akka haasawa araba numa ta'a, hin fayyadanne qur'aanni. Maali gaa amma dubbiin? وهو ما يعطينا سر الدلالة في الزوجية, waa'ee jaartii zawji jedhee inni itti fayyadate kun iccitii takka ta jaarsaa fi jaartummaadha. مناط العلاقة بين آدم وزوجه, hariiroo Aadamii fi jaartii isaa jidduu jiru. Warri kun warra nagayaa, warra qabbanaa, warra tasgabbii waan ta'aniif zawji jedhee yaame achitti. Amma galee alaaqaa hariiroo manaaxa jedhaniin mawdi'a alaaqaa بين آدم وزوجه, Aadamii fi Haawa jidduu hariiroon jirtu maali? Hariiroo jaarsaa jaartummaati. Ta rahmataa fi jaalalti jiru. Hogga san zawji jedhee yaame. Amma si galee zawji jedhee yaame. في قصة أول زوجين من البشر, jara lama qindii aalamarraa taraa duraatiif wal fuudhe, maatii taraa duraatiif walitti hidhame, nama lama ka taraa duraatiif duniyaa irratti walitti hidhame waan ta'aniif. ولم تكن زوجة آدم امرأة, imra'aa miti jaartin Aadam. Nama guddaa, nama dhugaan qindii Aadam. امرأة من أخريات, akka dubartii birootiimi. بل كانت وحدها الزوج, isin mataasit Aadamii wajji qindii walitti taate, gara kalaami qindii uf dandeeyse malee akka dubartii birootiimi. وكانت الزوجية ولا شيء غيرها مناط علاقتها, wanni Aadamii fi Haawa walif fide hariiroo jaarsa fi jaartummaati. Hoggaa Qur'aanni waa'ee Aadam dubbatu zawji jedhee dubbate, isaa fi jaartii isaa. Kuni hiika sirriin bakka kana jiru. Warra qabbanaa, warra tasgabbii waan ta'aniif. Imra'atul Aziizii fi imra'ata Nuuhii fi imra'ata Luuxin kun warra jiruu isaanii booroyte. Jaarsa jaartii takkaa sababaa wal kaa'inuutiin, takkaa sababaa tokko kaafira ta'uutiin wal faalleessanii gama gama warra hakaafu warri kun. San maal jee Rabbiin? Jecha zawji jiru irratti hin dubbanne, imra'aa jee. Amma sii galee sirriin bakka tana jirtu kana jiru. Iccitii Qur'aanaati. Amma sii galee imra'atan Aziizis ufiifuu khiyaanaa irra dalaydee Yuusuf jala fiigaa turte. Kanuma kanaami. Imra'aa Nuuhii fi Luut فخانتاهما jeeni Rabbiin. Kanuma kanaami. فخانتاهما jeen. Imra'ati Fir'auna yoo fudhan, jaarsa wajji wal qabanii, isiin islaamoytee inni kufri irratti hafee, diigamiinsi jidduu jira. Jaarti jedhee yaamne bakka taatti. Silaa jaarti jedhanii waama illee homaa qabu beeku. Jaar imra'aa jedhee yaamne. Kuni sirrii iccitii Qur'aana keessa jiru. ونتدبر سياق استعمال القرآن للكلمتين. Mee haa xiinxallu, jechoota lamaan kana Qur'aanni akkamii fayyadan. فيهدينا, nu qaceelcha kun, إلى سر الدلالة, iccitii daliiluu bakari. فكلمة زوج تأتي حين تكون الزوجية, yeroo jaarsaa fi jaartummaan مناط الموقف, waan jiruun jaalalti حكمة. Wa aayatan ow tashrii'an ow hukman. Jaarsaa jaartumma irratti haasawni hoggaa ka dhaabbatu ta'e zawjiyyaa jeen. Fi aayati zawjiyya wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha wa ja'ala baynakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la aayaatin liqawmin yatafakkaruun. Rahmataa jira, wal jaalalaa jira, walii yaaduu jira, jaarsaa jaartummaan bakka jirti, jiruun jiruu qabbanooytuudha, gaafa kana ibsu zawji jedhe. Walladiina yaquuluuna rabbanaa hab lanaa min azwaajinaa wa zurriyyaatinaa qurrata a'yunin waja'alnaa lilmuttaqiina imaamaa. Kuni yeroo kana Qur'aanni zawji fayyadame. Wakadhalika alhaalu fi azwaaj azwaajis hoggaa jiru Qur'aanni bil hayaati al-aakhirah walahum fiihaa azwaajun mutahharatun wahum fiihaa khaalidun. Jiruu jiruu qabbanaa jiruu nagaya walahum fiihaa azwaaj imra'at hin jenneen achitti azwaaj jeen. Qul awa unabbi'ukum bikhayrin min dhalikum lilladhiina ittaqaw 'inda rabbihim jannaatun tajrii min tahtiha al-anhaaru khaalidiina fiihaa wa azwaajun mutahhara wa ghayrihaa min al-aayaati al-qur'aaniyya. Aayaata birollee fuudhuu dandeenya. Yeroo Qur'aanni dubbatu achitti jecha azwaaj jedhu fayyadame. Maaliif? Hariiroo jaarsaa jaartummaatu hariiroo nagayaati jechuudha. Fa'idaa ta'axxalat. Dhaggeeffadhu gaa hogga jaarsaa jaartummaan tun diigamte aayaatuha aayaanni Rabbiin jaarsaa jaartummaa godheef kun hoggaa badde minassakani walitti booharuu wal mawadda wal jaalalti wal rahma rahmanni hoggaa golom'ate bikhiyaanatin khaa'inummaa jaartiin sun fiddeen Ow tabaayunin fil aqiida yooawu aqiidan isaanii wal faallessuudhaan hoggaa wanni sun booroyte fahiya imra'aa jedhanii malee laa zawj jaarti jedhanii waan yaaman hin qabu jaartiin imra'uma jeen tan jaartii jechuun warra nagayaati kuni warri khiyaanaa jira aqiidaa keessatti wal dhabuu jira hoggaa kana qur'aanni maal jeen yaame imra'aa jeen yaame haza sirri iccitii qur'aanaati jedhanii. Qaalat imra'atul aziizi al'aana hasasa alhaq zawjatul aziiz hin jenneen Rabbiin asitti. Imra'atul aziiz jara ofiifuu shakkii jidduu jira isiinis khiyaanaa jirti namtichinis qalbiin isaa booruudha namni warra gurguddaadhaa sun dafee wal hin facaasu wal sattareetuma wajji deema. Ee dhugaa kee akkas jechuure. Dhuguma isaati. Qaalat imra'atul aziizi al'aana hasasa alhaq. Asitti amma imra'atul aziiz jedhe. Zawjatul aziiz hin jenneen dura. Warri kun bultiin isaanii ofiifuu akka garan qabdu waan irraa zawjii jedha. Kalimatu imra'ati fayyadate Qur'aanni amma asitti. Iccitiin bakka kana jaan duuba. Amma si galee waqaalat imra'atu fir'auna qurratu ayni li wa lak. Zawjatu fir'auna hin jenne. Ofiifuu inni islaamawee isiin islaamoytee inni kufri irra jira yaa'ii guddoo jidduu jira. Fakkii godhe Rabbi iz qaalat Rabbi ibni indaka beytan fil janna wa najjini min fir'awna wa amalihi hedduu azzabaa ture hidhee tumaa ture sii galee amma aqiidaatu adda baase amma maqaan ni kaanuma jiraa beeku akka isaanii sanitti ree jaartuma isaati ammoo jecha zawji ju'uun hin yaamne quraanni imra'ati jeen amma sii galee waan wanni jarri irra dhaabbatu sun bultiin sun waan fayyaa hin qabneef. Wa qawlihi subhaanahu wa ta'aalaa an imra'atay Nuuhin wa Luux daraba Allaahu mathalan lilladiina kafaruu imra'ata Nuuhin wa imra'ata Luux kaanataa tahta abdayni min ibaadinaa saalihiin fakhaanataahumaa. Khiyaanan tun khiyaana maal? Khiyaanan tun Abdullah ibn Abbas akki jee khiyaanatuma kufriiti malee khiyaanaa zinaa fi kanaatii mitii jee. Jaartiin ambiyoonni Rabbi jaartii zinaa gootu wajjin taa'an jee. Khiyaanatu aqiidaadha kun. Amma si galee malee ambiyaan izaa bara akkasii dayyuusa doofaa ta'anii jaartii zinaa gootu wajjin ambiyaan kun waan ambiyoota Rabbiitiin maluu miti. Khiyaanaan Rabbiin asitti dubbate tun khiyaana aqiidaati. Aqiidaa keessatti jara kana gananii wajji amanuu didan jaartiin Luuxi fi jaartiin Nuuh. Maal jee yaame Rabbiin hogga waa'ee isaanii dubbatu? Imra'atu Nuuh wa imra'ata Luut. Zawjatu Nuuhi hun jenneen kolkoloo. Jaartii umi tuni imra'a nu jeen. Amasii galmees. Amasii laala. Qur'aanni ta'biirri kun jecha kana akkanatti hogga fayyadame. Waan ajaa'ibaa. Famra'atu Fir'oon, jaartiin Fir'oona, qad ta'axxalat beynahumaa aayatu zawjiyya. Wanni jaarsaa jaartummaa jedhan isaan jidduutti diigamtee jirti. Jaartii Fir'oonaa laal. Maaliif? Wadhaalika bi'iimaanihaa, isiin ni amante, wa kufrihi, inni kufri irra jira. Achumatti jaarsaa jaartummaan laamshoyteewu. Duba jiruu laamshoyte san jaartii Fir'oonaa jee Qur'aanni kamin yaama? Imra'atu Fir'oona fayyadate asitti. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة. ومن المهم، wanni yaachisaan، أن نعلم أن حكمة الزوجية، jaarsaa jaartummaan، في الإنسان، hikmaan Rabbi jaarsaa jaartummaa godheef ilma namaa keessatti، وسائر الكائنات، waan biroo keessatti illee، الحية، waan lubbuu qabu، حيوان ونبات، mayrilleen, hattaa mayrilleen bara mayni dachii mayrilleen hormaa fi dhalaa qaba. Rabbiin زوجين numa jaabu hunda Quraana keessa. Duniyaan gara boodaa kana qorattee qormaata wanni irra gayan, mayri lafaa mayru kun hundi hormaa fi wanni qaban. Akkuma timiraa fi baapayyaa kana gartee miti. Kana baapayyaa guddaa kana namni argee yoo jiraate. Horma jenneen tokko kafiriin dhalle jiraan kun kafirii dhalle. Horma. Hattaa wanni sun timiraa fi wanni sun hanga citaa fi wanni gahuutti زوجين، ومن كل شيء خلقنا زوجين jechuun qorannoo zamana boodaa qoratamteen itti dhaqqabame akka akkas ta'e. Gariinsaa garii wal biraa mayruun, gariin daraaraansaa kaan keessa bu'uun, qilleensi kaan irraa fuudhee kaanitti dabarsuun akkasumatti horaa deeman. Qindii qaba jedhan hundisaa. Maal beeynaa asitti? Ilma namaa jidduutti illee tahee zawjiyyummaan kun, qindummaan tun, beeyladaa jidduutti illee, waan lubbuun qabne mayra jidduutti illee، هي اتصال الحياة بالتوالد، jiruun jara kanaa hormaataan hoggaa wal qabatte. Namninis hormaanni jidduu jira, beeyladaas hormaata jidduu jira, waanuma biroota lubbuun qabne takka nabaataa tanallee hormaata jidduu jira. Akkuma baapayyaa fi wanni baappayyaan hormaan sun naannawa kana jiraatu qaba baappayyaan kun dhaluuf. Timirrillee akkasan qaba, daraaraa tokko tokko keessa kaan akkatti hojjetamne kun hedduu mukkeen akkas namni kun. Maaliif zawjiyyaan, hikmaan zawjiyyaan godhamteef maali? Hormaata jira jidduu jechuudha. Zawji وهذا السياق يكون المقام لكلمة زوج وزوجين وأزواج. Bakka tanaan maaltu mala? Amma waan walirraa horu kana, ta wajjii hortu tana, ta walirraa hortu tana hogga yaaman jecha أزواج itti fayyadama. Egalee warra immoo kun jidduu hin jirre jecha kanatti fayyadachuu hin dandeessu. Laal: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. Warra walirraa horu kun hormaatan, hormaanni waan jidduu jiruuf jecha zawji jedhanii fayyadatan. وقوله سبحان الذي خلق الأزواج كلها، لا مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. أزواج godhe, waan dachirraa mayruu fi ilma namallee أزواج godhe je Rabbi سبحانه fi jee. Amma gartee وغيرها من الآيات القرآنية، waan wal hormaanni jidduu jiru, waan hormaatan heddummaatu kana maal jedhanii yaaman? أزواج، زوج jedhanii yaaman, zakaraa fi unsaa. فإذا تعطلت حكمة الزوجية، حكمة ربي qindii godheefsu yoo badde hoo, hormaanni yoo jidduu dhabame hoo, beeyladaanis ta walirraan horre yoo taate, namninis ka walirraan horre yoo ta'e, sababaa masheena ta'uuti. Nam tokko ni masheena, takka namitti, takka namtichi. Rabbi ويجعل من يشاء عقيما. Hormaanni ilmaanii jidduu dhabame sababaa masheenuti أو ترمل، sababaa harmallaa ta'uutiin tokko biraa du'e. Gaafa kana maal jedhanii yaaman? امرأة jedhan malee zawjin jedhanii jechuudha. Nama wajji horaan jiru. Imra'uma janiin malee kun zawji hin janiin jechuudha. Zawjiyyummaan bakki itti dubbatu bakka hormaanni jirutti. Agartee? Kal aayaati akka aayaata imra'ati Imraahiima wa imra'ati Imraan. Amma agartee? Wamra'atuhu qaa'imatun fadahikat fabasharnaahaa bi'ishaaq wa min waraa'i Ishaaqa Ya'quub. Amma jaartii tana hoggaa dubbatu ta Ibraahim tana wamra'atuhu jeeni wa zawjatuhu hin jenne. Jarri wajji amma 90 fixe takkaa ilmoo takka wajjin deenye. Zawjii hin jennee Rabbi asitti imra'aa jeen. Kana wakkalaame waan silaa jaarsaa jaartummaan godhamu santuu jidduutti laamshawe hormaanni hin jiru. Imra'aa jeen jee asitti. Ammas aayaata biroo keessatti Iz qaalat imra'atu Cimraana rabbi innii nadartu laka maa fii baxnii muharraran. Tun amma jaarsi irra hin jiru Imraan kun. Harmallaan. Imra'atu Imraanuma jeen. Zawjatu Imraan hin jenne. Li'annahu hariiroon isaan jidduu jiru ta hormaataa cittee jirti. Wa qawlihi fa'aqbalat imra'atuhu fii sarratin fasakkat wajhahaa wa qaalat ajuuzun aqiim. Dullattiin tun masheenaa hin hortu imra'aa jeen Qur'aanni asitti. Fa'aqbalat imra'atu fa'aqbalat zawjatuhu hin jenne. Maal irraa zawjii jennii wanni jaarsaa jaartummaa Rabbiin uume sun jidduu isaanii hin jirtu hormaanni hin jiru imra'uma jedhaniin tana. Amma gartee wayadra'u Zakariyyaan ni waywaate gama Rabbii wayaquulu Wa kaanat imra'atii caaqiran, zawjatii hin jenne, imra'atii caaqiran jee, hormaanni ilmaanii jidduu hin jiru, imra'uma jee yaame tana. Amma gartee, falammaa istajaaba Allaahu lahu rabbuhu, hogguma Rabbiin ilma Yahyaa san isaa qeebalee ilma kenneefi, wa haqqaqati zawjiyyatu, jaarsaa jaartummaan isaan jidduu jirtu dhugaan qabatamaan raggaate, Fastajabnaa lahu wa wahabnaa lahu Yahya wa aslahnaa lahu imra'atahu hin jenne, zawjahu jenne. Eega Rabbiin tolchee ilmoo itti kennee ilmoo argatte zawjaa jeen. Amma si galee hikmaan kana. Bakka hariiroon jaarsaa jaartummaa itti laamshoytetti imra'atu fulaan jeen. Bakka jaarsaa jaartiin ilmaan wajji hin qabne maatii wajji horatanii hin qabnetti illee imra'ati jeen. Isuma san deebi'ee ammas gaafa Yahyaa badhaasee isiin ilma argate wa aslahnaa lahu zawjahu zawjaa jeen ma'aragii zawjaa san deebisee. Hada hikmaa ta'biira Qur'aanaa keessa jiru jedhaniin. Amma gartee wa fi aayaati tashriici hoggaa shari'aa karaa godhu aayaanni seera qabu tata'allaqu al-ahkaamu bizawji wal azwaaj waa'ee shari'aa waa'ee murtii shari'aa takka dhaalmayaa takkanaa hoggaa dubbatan zawji azwaaj ja'a ahkaama kana keessatti jecha kana fayyadata zawji fi yoo dhiira ta'e azwaaj Hiina takuunu zawjiyyatu qaa'ima jaarsaa jaartiin hogga lafa jirtu waaqi'an qabatamaan jirtu takkaawuu hukmiidhaan akka aayaata mawaariisaa akka aayaata iddaa tuwaffi azwaajuhunna walladhiina yutawaffawna wayadharuuna azwaajan hukmitti amma jaarsaa jaartummaan ni jirti ajalaatu fuudhe malee. Ammaa hiina tanqaxi'u al'alaaqatu, hogga alaaqan citte, alaaqa hariiroon jaarsaa jaartummaa hogga citte, bixalaaqin, hiikkaadhaan, ow iilaa'in, yooawu walirraa kakatanii, fal ahkaamu muta'alliqatun binnisaa'i, hukmiin amma dubartitti rarraate, laa bil azwaaj, laa junaaha alaykum in xallaqtumun nisaa'a, nisaa jeen amma asitti amma gartee in xallaqtumun nisaa amma hukmiin nisaa irra rarraati malee zawji irratti rarraatu amma gartee wa muqtada aayaati albaqara fa in xallaqahaa falaa taxillu lahu min ba'du hattaa tankiha zawjan ghayrahu fa in xallaqahaa falaa junaaha yataraaja'a An taquuma azzawjiyyatu fi'lan bayna almuxalliqati xalaaqan baa'inan An taquuma azzawjiyya jaarsaa jaartummaan wa muqtadaa aayaati albaqara An taquuma azzawjiyyatu fi'lan hujiin argamuu qabdi bayna almuxallaqati xalaaqan baa'inan wal muhallal Laa an tuhallala cowdatuhaa ilaa muxalliqiihaa waan muhallal nikaa muhallaliin deebisan osoo hin tahin hariiroon jidduu jaarsa fi jaartiidhaa san hariiroon yoo jiraatte hukmiin. Rabbilleen hogga dubbatu azwaaj je'ee hukmittis jiraatu azwaaj je'ee dubbate. Yoo hariiroon sun hin jirre immoo nisaa je'eeni. وفي آيات الظهار تجادل مسلمة في زوجها حيث تشكو. Aayata zihaaraa keessatti namittiin muslimaa takka Rabbitti himatte, heysu tashku muzaaharatahu minhaa, namticha isirraa kakate san, wazzawjiyyatu qaa'ima, jaarsaa jaartummaan ammoo dhaabbattuun. Wayanzilu lhukmu fi qawlihi walladhiina yuzaahiruuna min nisaa'ihim, laal, heysu ta min heysu ta'xiili haazihi zawjiyya, jaarsaa jaartummaan sun ni badde, sababaa zihaaratiin badde. Nisaa'a jee Rabbiin, min nisaa'ihim jee. Akkatti si cafaqe gartee wanni achirra dhaabe mamee xiqqoo hafurumaa baafadhaa deema. Maal jettu? Maal abbaa isaa dhuma moo kun? ومن روائع الإعجاز البياني في القرآن الكريم، Wanni bareedaan tokko ka nama ajaa'ibu, min rawaa'i'il iijaaz, bareedumina mu'jizaa bayaanaa Qur'aana keessa ka jirtu, akkatti Rabbiin bayaansu Qur'aana keessa ka jirtu, najidul qissal qur'aaniyya, qissaa Qur'aanaa agarra. Fal qissal qur'aaniyya tata'addadu, qissaan Qur'aanaa hedduudha. Qissaa jedhanii namni waa katabuu eegalee bar zamana boodaa kana. Warri artistoota maarroo jedhanii ka qissaa qasiiraa, qissaa xawiilaa, akkanumatti waan tokko uumanii, namticha tokko uumanii, intala takkas uumanii, waan tokkos godhanii qissaa wayii irraa kataban duuba. Kanuma kanaaf qissaan kun zamana kana fannii ta'e duuba. Fannii ta'e, waan namni itti waliin dorgomu ta'e. Ammoo qissaa Qur'aanaa qissaa sanii wajji tokkoome. Qissaa Qur'aanaa hoggaa laalu, qissaan Qur'aanaa tata'addadu fi suwarihaa. Akka lakkooysattillee hedduudha. Min xawiilatin, qissaa dheeraa jira, ilaa qasiiraa, qissaa gabaabaa jira, wahiya fi mukhtalafi alwaanihaa, bifti isii wal dhabuu wajjiin, qissaa haadifa, qissaa tokko ka kaayoo qabu, ilaa zar'i xum'aaniina, sabaata qalbii namaa keessatti uumuu, fi nufuusi, Qalbii namaa keessatti qissaan Qur'aanaa xum'aaniinaa qalbii namaa keessatti uuma. Al-musta'iddati, ruuhii namaa ta qophooytee jirtu, lima'rifatil hikma wa faslil khixaab. Wal na'khuz alaa dhaalika namuuzajan Qur'aaniyyan, mee fakkii takka ta Qur'aanaa haa fuunu, fariidan, ta hiriyaa hin qabne. Yarqaa fowqa maa haddadahu nuqqaad, waan silaa warri wanni qoratu, maal jedhaniini, wanni namaa waan namni dhiheessu kana daanyaa ta'ee namni laalu akka isaan itti laalan sanii ol ka dabru, wal udabaa, hayyoota lugaa, limisli haadha al-lawni al-adabi, bifa bareedaa Qur'aanni qabu kana wama takka keessaa laalla. Afaan Nabi Ibraahim, rabbi hablii min as-saalihiin. فبشرناه بغلام حليم فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. نبي إبراهيم قال يا أبت فعل، أما كن قصة بيك، قال يا أبت فعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. فلما أسلم وتله للجبين وناديناه أي يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين إن هذا لهو البلاء المبين وفديناه بذبح عظيم. ففي 60 كلمة، jecha 60 keessatti taqriiban walumatti dhiyeessu yookaan amma wanni amma nuti qaraane kun amma jechuma 60 keessatti, iktamalat qissatun mu'jiza, qissaa mu'jizaa qabu ka ajaa'ibaa jechuma 60 kana keessa dhume jedhama. Aayaata kana jalqabarraa kaafnee ilaa bakka itti dhaabneetti. Wa min naahiyati zaman, yoo akka zamanatti illee ilaale, fatraa mahduudaa lilgaaya, zamana gabaabaa tokko. Fahaadhaa abuun. Laala amma wanni Rabbi asii nuu fakkeesse kun amma abbaa tokko, yahummu biqatli ibnihi, ilma isaa ajjeesuuf ka deemu, watallahu liljabiin, dhanfoora isa irratti qaluudhaaf ciibse, fayuuxii ilayhi rabbuhu, Rabbiin wahyii itti godhee, qad saddaqta ru'yaa, fayunqizu ibna. Ma qissaan kun kalimuma hanga kana keessatti qissaan guddaan kun. Falammaa aslamaa watallahu liljabiin wanaadaynaahu an yaa Ibraahiim qad saddaqta ru'yaa. Kana nuu himuu fedhe Qur'aanni amma qissaa kana. Qissaa abbaa fi ilma tokko. Kammoo abbaan wahyiin itti godhamee ilma san Rabbiin qali je'een. Waan isaan jiddu deeme qissaa kana Qur'aanni jechootuma gabaabaa kanaan fuula keenya dura lafa kaaye. Wa min naahiyatil mawduu' akka kaayaminsa isaa yoo laalle fa innahu yatalakhasu Cuunfaan isaa fii abiin, abbaa tokko, yaquulu li ibnihi, mucaa isaatiin je'e, innahu qad uuhiya ilayhi, wahyiin gama kiyya godhamee jira, an yaqtulahu, isa ajjeesuu, si qaluu, fayaquulu al-ibnu fii sidqi al-iimaani wa azamatihi, mucaan, yaa abati if'al, iimaana jabaa qaba, dalagi waan Rabbiin kee si ajaje, satajidunii inshaa Allaahu mina as-saabiriin. Walam tahidil qissatu an mowdicihaa qeyda anmula, qissaan kun bikka sirraa hanga birkii qubaa takkallee hin mayne. Wa min naahiyati ashkhaas, yoo namoota laalle, waa gareen tuulan takka ta budunii taate qissaa kana dalayde hin jirtu tun. Namuma lama, fahumaa ithnaani laa thaalitha lahumaa, nami namuma lamaa dalage, sadaffaan hin jiru. Yaduuru beynahumaa haazal mowqifu rahiib, wanni nama sodaachisu jabaan kun isaan jidduti deeme, minal bidaayati, jalqabarraa, wal qimmaa, darajaa, wan nihaaya. Silaa qissaa akkanaa uumuudhaaf gareen takka guyyaa meeqatti teessee, kuun waa'ee hooggansummaa fudhatee, kuun waa'ee fudhatee, kuun daanyummaa fudhatee, kuun qissuma tokkicha kana nama ibsuuf silaa yeroo dheeraa namarraa fedha. Namuma lama ka walit dhufe akka amma qur'aanni nuu odeeysetti, qissaan bareedan kun ka qur'aanaa, qissaan qur'aanatii fi qissaan namni hayyoonni katabu, maal janiin, libbi maal jan, libbi walladi, waan namni katabu jiraami, ani hin beeku. Wanni namni barreeysee akka qissa dhiheeysu fi qissaan qur'aanaa wali tokko. Qissaan qur'aanaa akkana qaba. Wa hunaaka qisasun xawiila, qissaa dhedheeraa jira. Lahaa dalaalaatun, ka wahirra nama qaceelchu. Wa ishaaraatun bayaaniyya, ishaaraa ka qabu, ka waa namaa addeessu. Gaayatan fi raw'a, akka gaaritti bareedumina keessatti ka daangaa dabre. Suuratu Yuusuf yoo laalle, qissaa dheeraadha amma. Fahiya riwaayaa xawiila. Qissaan Nabi Yuusuf axwal qissaa beeka. Qissaa dheeraa ture. Ishtamalat ala shukuus, namootaa jira. Wal makaan, bikkaa jira. Wal zamaan, zamanaa jira. Wal hadas, taatee jira. Taatee yeroo san argamte. Taateen ta Yuusuf darbuudhaa sani ture. Kana hundi wali fuudhamee, wal habka, maal jedhaniin, musxalahun adabii yaqsudu bihi al ahdaasa jechuma. Ahdaasa fi al hadas wal habkaan kun ma'anaan isaa tokko, taatee jechuu. Wal uqda wa lahzati tanwiir kanaa jira. Wa wajhi al ijaazi fiihaa waadixun. Akki Qur'aanni immoo as keessatti mu'jizaa ta'e beekamaadha. Min heysu asluubu tashwiiq, nama hawwisiisaa, alladhii yaj'alu al-qaari'a laa yamullu. Qissaa Yuusuf dheeraa sana hogguu qaraatu amma hifannoon sitti hin dhagayamu. Tashwiiqa waan jedhamtu keessa jira. Asluubu tashwiiq, karaa ittiin namni gartee waan kanatti hawwu, akka namni daawwatee hin quufne. Laa yamullu min samaa'ihaa miraaran, hogguu heddullee yoo dhaggeesse sin hifachiisu, wa takraaran. Li'anna ghaayata al-qissaa fil Qur'aani, qissaan wanni godhamuuf Qur'aana keessatti, innamaa hiya lihikamin, hikmaa fi wa maqaasida, muraada tokko jamma hedduu ka ta'e kanaaf godhama. Qissaa Yuusuf amma kanuma namni sobaan filmii deebise san umrii namni yoo laale hifachuu hin danda'u, kanuma sobaa san oduu. Qissaan dheeraan sun akka itti Rabbiin odeesse, karaa nama hawwisiisu, qara'ee namni irraa hin quufne, qissaa dheeraa akkasii jira. Qissaa qasiiraa ka akka Ibraahimii fi mucaa isaa jidduu deemee qissa isaa akkanaa jira. Kullu haadhaa, kun hundinuu, lina'lama anna al-Qur'aana kalaamullaah. Wanni akkatti laffa'ameef akka nuti beeknuu fi Qur'aanni kun kalaama Rabbiiti. Al-Mu'jiz, kalaama Rabbii ka namni kalaama akkanaa fiduu hin dandeenye. Jechuu akka beekaniin. Fakullu kalimatin wa lafzatin, jechootaa fi kalimaan, atat fi mahallihaa, Qur'aana kana keessa dhufe, lighaayatin, faaydaa wahiitiif, wa gharadin, bu'aaf, wa maqsadin, hamilee wahiitiif. Walaa yastaxii'u ahadun an ya'tiya bi'aayatin min mislihi. Aayaata akkanaa abbaan fedhe fiduu hin danda'u. Odoo insii fi jinnilleen wali qabamtee jechuudha. Akka Qur'aanaa kana fiduu hin danda'an. Haadhihi ba'du madaahiri al-i'jaazi al-lughawi wal-bayaani fil Qur'aan. Wanni amma asitti tattaaffii goone kun garii waan calaqqisuuti. I'jaazu lughawi al-bayaani, Mu'jizaan lughaadhaa ta addeessuu ta bayaanaa ta Qur'aana keessa jirtu. Waqad i'tarafa nasaara al-asri, nasaaraan arra jirtulleen haqa kana fudhattee jirti. Bi'azamati al-Qur'aan, Qur'aanni akka waan jecha guddaa ta'e. Wasajjaluu fii dhaalika shahaadaatihim, ragaa isaanillee galmeessanii jiran kanarratti. Allatii tanxiqu bilhaqqi, ragaa haqa dubbatu. Fahaa huwa dhaa addoktoor Maardars, Maardoors jedhaniin. Almustashriqu alfaransii jedhaniin, nama Faransaa ka biyya Arabaa keessa barnoota naannessaa ture. Ba'da an kallafatuhu wizaaratu wizaaratal khaarijiyya wal ma'aarif alfaransiyya, Warri ministeera alaa ka Faransaatii fi warri aadaa fi baalinnaa turizmii jedhan sun isa dirqisiisan. Bitarjamati isneyni wa sittiina suuraa min alqur'aan. Biyya Arabaa keessa ture, afaan Arabaa beeka. Mustashriq jedhaniini warra Araba keessa guddate. Odoo amantii isaa hin jirjiirin afaan Arabaatii fi aadaa Arabaatii fi Qur'aanaa fi hadiisa illee warra bare. Mustashriqni kun zamana dheeraa dura. Mee aayaata suuraa qur'aanaa 60 nuu hiiki jedhaniin afaan faransatti. Namticha hayyuu kana. Maal jedha namtichi kun? Ya'tarifu bi'azamati al-Qur'aani al-Kariim. Guddina Qur'aanaa ragaa bahe namtichi kun jedhu. Namtichummaa hin amanin kun. Dhugumatti Qur'aanni kun Qur'aana kabajamaa akka ta'e. Waqaala fi muqaddimati tarjamatii, hogga hiikkaa Qur'aanaa san hiikuu deemu seensa kanarratti wanni inni katabe, muqaddimaa je'ee, assaadirati bara 1926, Amma asluubul Qur'aani, Akkaatan karaan akkaatan itti Qur'aanni ergaa dabarsuu fi itti deemu kun, fahuwa usluubul khaaliqi jalla wa alaa jedhe. Rabbiitu akkasitti oofe, waan ilmi namaa godhuu danda'u miti jedhe. Namticha kana ajaa'ibaa. Wayi qaraa jecha namaatii jecha Rabbii waan ta'eef asluubul khaaliqi jalla wa alaa jedhe. Fa innal asluuba alladhii, Asluubni, adeemsi, karaan, axxariiqu alladhii yanxawii alaa kownihi alkhaaliq, adeemsi amma Qur'aanni irra deemu kun ka uf keessaa qabu, alaa kownihi alkhaaliq alladhii sadara anhu haadha alasluubu laa yakuunu illaa ilaahan, yoo Rabbiif taate malee ilmi namaa akkasitti an tarjamallee yoon hin godhe hin danda'u jedhe. Hanguma natti fakkaate tokkon fakkeessa malee kuni asluub ilaahii, wanni Rabbirraa dhufe immoo laa yakuunu illaa ilaahan, kuni ergaa Rabbiiti, jecha Rabbiiti. Walhaqqul waaqi'u anna aksara alkuttaabi shakkan wartiyaaban qad khada'uu lisulxaani ta'siirihi. Wani nama ajaa'ibsiisu jee. Warri silaa waa katabu, aksarul kuttaabi shakkan, ka shakkillee qabu, ka namallee shakkisiisu, ka ufillee waa shakku, jabeenya Qur'aanatiif ni oggolan jee isaanummaan sun. Warri silaa waa shakku, ka waa shakkisiisu, jallaan hamaan sunilleen jabeenya Qur'aanaa kanaaf ni oggolanii jee namtichi Faransaa sun. Qur'aanni mu'jizaa akkasii qaba. Hanga feene yoo tarjamaa goone, mi'aa isa keessa jirtu san dabarsuu hin dandeenye. Irrumaa afaan feetu afaan Ingilishii, waan feetu afaan abbaa fedheeti dhama san irraa dabarsuu hin dandeessu. Feetu afaan Oromooti wahuma goote malee dhama jirtu san wajji tarjamaa godhuu hin dandeessu. Dhamti sun sitti dabarsuu hin dandeessu wajji. Li'annahu jechi jecha Rabbii. Jecha Rabbii akka barbaachisaatti namni tarjamaa godhuu danda'u waan jiru. Akkasi Qur'aanni mu'jizaan isaa ka lughalleen ka bayaanaa. Akka amma cafayne kana fakkaata. Ni cafayne beeka amma. Ni cafayne. Ni cafayne beeka. Ni qaraaneen seeyin ni cafayne. Kanuma kanaaf. As booda laallee fala tokko isinirraa yoo waan biroo jirjiiruu ta'es namallee akka kuni darasoota muraasa irratti gabaabbatee haa cafaqanii moo lilaallasan laallee fala goona inshaallah. Guyyaa hanga hafe kana haa nama cafaqamu. Cafaqu irratti wal taanan taate yaa.